akkuma deeggaraan Chelsea jiru City jiru Arsenal jiru kana jechuudha. Deeggartoota Arsenaalii akkuma Rabbiin obsa kenne deeggartoota Abaawootii Rabbiin obsa haa kennu jechuudha. Uummata idmeelikii waancaa qammasee hin beekne. Chelseanuu jireenya ofii keessatti Cityinuu barana waancaa fuute. Andi qaninnaan isaallee marragaagaatu no obsuudha. Bifa kanaallee yaaduun hin danda'amu. Yeroo tokko Oromoo haa faranjoomnu bannaa taachuu. Maaliif du'a olii hawwina osoo faranjoomuu hin danda'amu? Maali? Babal'isaa mee poolitikaa kana babal'isaa yaada. Babal'isaa. Ishii. Babal'isi. Sammuu kee fageessi yaadi. Bakka yoone nagaruuf bira fiffidii yaadi. Du'a jabaa keetti hawwin. Jabaa Oromoo miti. Wallaalaan Oromoo maaliif du'a? Haceen du'u malee jentanii dhaadattanii maal abbaa keessanii argattan. Wallaahi arrabbiin kanaa ragaa haceen qeerroo feerroo minaamin isin jettanii miti finfinnee miti Oromiyaa guutuu yoo fudhate higgabbaan ifaajee itti qaba jechaa ture. Gaafa isin haceen qeerroo jirtu irraa feerroo bittu jedhaa turtan jechuudha. Waggaa 5 kan wallahi akkas jedhaa ture. Misraaq tanafa dullattii hudduu fi halkanii guyyaa gurraachi Naayijeeriyaa fi Koongoo irraa dhaqe Awurooppaa kanatti galabbatee hoosaa bulu natti duulaa turte. Sababaa Arsii jechuun nafxanyaadha jedhaa turte. Hagaadhaan yaadadha. Marsimitti yeroo naa deebitu jechuudha. Akkamitti haceen hin duune jedha jettee. Shaarmuxitti amma nama gaarii goote halkanii guyyaa yaadannoo hacee guyyaa maarree haciitti innaa shillibdaash anchi gimaata. Nuti ijoollee haaraa amma dhaloota TikTok miti. Dhaloota TikTok miti. Maal hin dabale eenyu maal akka barreessaa ture eenyu maal akka haasayaa ture ifidensii waliin wal beeynaa jechuudha. Kaleessa gaafa wayyaan illee akkuma har'aa kanatti muka hudduutti isin naqaa ture nuti baalageedha jedhanituma isin waliin qabsaa ture. Jirra har'as jirra borus jiraan gana xorataan bahu waan dafee. Ishi dhiisa wal beeyna waan ta'e waan akkasii dhiisa. Keessattuu Filiis ganda feetetti dhaladhu. Dhuguma kaayyoo Oromummaa yoo qabaatte deeggaraa waraana adda bilisummaa Oromoo taate miseensa waraana adda bilisummaa Oromoo taate ilma Oromootirratti du'an labsin. Ijoolleen sun akkuma kee ka waan bareedaa nyaachuu fedhan akkuma kee ka waan qabbanaa dhuguu fedhan akkuma kee ka algaa bareedaa rafuu fedhan fedhii isaanii gadhoowwanii bosona jiranii jechuudha. Warri badhaadhina waan fedhe haa jedhu homaa rakkoo miti. Warri kafaa'ollee waan fedhe haa jedhu homaa rakkoo miti. Ijoolleen kafaa'oo mana ho'aa keessaa hojii jirtu miti. Garuu warri waraana adda bilisummaa Oromoo deeggartanii miseensi waraana adda bilisummaa Oromoo sababaa isin garee biraa hunduu jettaniin ijoolleen sun achitti miidhamti jechuudha. Wallaahi ijoolleen sun garaana nyaatti. I respect. An kanaaf waan garii osoo argu hoolota jala deeggartoota osoo argu callisee birata. Gaarii miti. Ani waan beekuuf imooshii yoo ta'e waan dhufu maal akka ta'u waan beekuuf isin kadhataa jira isin kadhataa. Dhiisa. Hin qoqqoodina Oromoon qoqqoodina. Kan bilisoomne jedhallee fataa jedhee haa jiraatu. Kan bilisoomne qabsaa'u qabna jedhallee haa qabsaa'u. Kan karaa nagaatiin filannoo eeggannee waggaa gaafa taraan
kaardii darbannee dorgomna jedhee haa ciisu. Ati waan dandeettu godhi. Waan dandeettu godhi ati. Michiloo naa dirgi bakka. Oromiyaa bilisoomsuu feeta. Oromoo bilisoomsuu feeta taanaan waan dandeettu qofa godhi ati. Du'an murteessi. Ati bosona yoo ta'e dirqama Oromoo ta'eeti wajjin bosona seenuu hin qabu. Deemna bilisoomsi. Itti amante taanaan kaayyeechatti. Kaayyootti amante taanaan dirqamaami atileetii wajjin deemee qawwee dhukaatuun bakka ati deemi nuu lole nuti gaafatu nu bilisoomsite fataa jennee jiraanna. Feetu aangoo nuu kenni feetu itti dhiisi shaabii taane gibira kenna kafarataa jiraanna. Nopparo bil. Waliigala hawwiin kiyyaan Oromoo waliigale arguun. Abaawo kafaawo badhaadhina jechuun ikkoo ijoollee Oromootu keessa jira yaadni yaada Oromooti karatu sadii ta'e. Marroon yoo diina mataa keessa dhoofne daafnee bilisoomnaa jedha. Joowar lakki nullee namaan ajjeefnu karaa nagayaatiin yaada bilchaataa finneetiin silxaanii kana fudhannaa jedha. Abiyyi mootu Itoophiyaa Oromoo fakkaattu ijaarraa jedha. Garam deemnaa jedha. Sabaaf sablammii kana hudduu keessa dhiinneetiin baaraataraa taanee bulchuu qabnaa jedha. Bakka kanuma bara. Turgumsituut mahayyimismi. Asuma keessa naannofti. Iskis korba ofii. Amma abiyyi Oromoo jennee yoo deemne zeeroo keessa naannofu ilaala. Amma Oromoon kun zeeroo dhaba. Zeeroo. Zero asuma keessa naannofti. Oo asillee dumarra maarraan oo asuma keessa sarkilii tana keessa naannofti. As keessa naanna'uu jira abiyyi. Sababa sablammii kana keessa bashannanuu barbaada. As raggaxee bulchuu barbaada. Zeeroo keessa sarkilii tana keessa maramuu jira. Akkasiin jiraara bara. Hin beektu ati. Maal goota as keessa duwwaa keessa fiide. Zeeroo ta'uu keessan immootu maali? Jabaa keessa irratti du'a hawwita. Ummata zeeroo dha. Jijjiiradhaa maqaa kana. Maqaa qubee oorraa ka'u kana jijjiiradha. Jijjiiradhaa bara jijjiira. Zeeroo pilaas zeeroo. Oorraa ka oorratti xumura. Kanaaf du'a walii hawwitanii barreesse. Impiti ummata sammuu duwwaa jechuudha. Ummata duwwaa irraa ka'ee duwwarratti xumurama. Kanaaf jabaa ofii ajjeesa bara. Ummanni bineensi kun. Min ayinatis bire. Mina kolfitan kuni waan booyan waan uf ajjeesi. Ani yeroo tokko waan Oromootu haasawtu ergu wallaahi kophaa kiyya fagisee taa'u waantu uf ajjeesi na godha. Hin gadda sabaa kanarraa dhalachuu kiyyatti aniin isin wallaalaa ta'etan kun. Akka ilmi Oromoo tokko wallaahi du'uu miti. Daqiiqaa takka bakka mataan dhukkubsatu hin barbaadu. Hin barbaadu. Wallaahi. Namni na haa jaalatu. Namni na haa maarree jedhu waan akkasii kanallee rabbiin naan kennu. Alfalle. Amma isa mahayyimii tokko jira. Akkanumatti argama kiyya kana homaa haala arsii ta'e faa kana jibbuu jira. እናቱ እምስትነፍ እንደዛ ኢሰነ ጅቡ ለማጃለቱ ኦሮሞ ታየ ከነ ጅቡ ለማጃለቱ ነው ማፋን ኦሮሞ ሃሰው والله نمني انجب تكون جند فيت على يو اني وا ليس اتكا just in my family akasenat yaralu tisilala durana ko bolata tisilala to amma hundi kesan ummata hada ban qabena tifakkat ilmo hada ban qabne tabarum samale guddata ratti fakkatu egale oromo kun deenya wallahi garana nyaata isa me wan biran godina du umma walin hawina jaba kaytani du an hawina abbana kafarata ajiratu maftu namni mirga ufi gaafatu mirga nama dibu sirrimiti altama chenyim jira jira ma oromon ama ori bosona jiru kun altama chenyim ኢትዮጵያ የምትባለው አገር አልተመቸኝም በየት
ijaarrachuu qabaa jedhaa jirtaa miti mirga keetiif qabsaa jirta warra mootuu nuti baalaa gizeedha jedhu irratti qabsaayin irratti murteesse warra callise nama callise irratti fa'a duuluun qabsoodha namni dhiiga oromummaa qabu dhiiga oromummaa namni qabu Joowar haa du'u jechuu miti Joowariin salaama gaafachuu salfachuu qabu salaamu alaykum Joowar ummanni mahayyimin kun ammoo Joowariin arge suuraa wajji ka'uu fiiga ba itti fiiga anamma wallahi Joowariin osoo arge yoo inni no problem waan biyya baqaa jirtuufi na gargaaruu waan hin dandeenyeef himbeeka wanni hundinaa gala doktorii kenna jedhee ufitti naqabee akkasii suuraa wajji ka'e malee jawwee kiyya jedhee hin jaaladha hayyoota oromoo keessaa nambar waan an jawwee jaaladha kan lubbuun jiru qixa Jawaarii facaaluu jaaladhu nama jaaladhu qabu haceef Jawaar nama qixa jara lamaanii wallaahi nama jaaladhu qabu faamilii kiyya caalaa jaaladha Jawaarii facaa jechuudha garuu carraa argadhee ijaan arge Jawaariin suuraa wajjin qabu salaamataan gaafa maaliif waggaa sadii guutuu akka inni mana hidhaa ture aan asumarraa wajjin kolfaa ture jechuudha asumarra sheemin isi qabu qaama dheengadhe inni gizee Ameerikaa fi Jarman kara keessa deemu jawween dhufe hodhiisii kaameraa qabatte jawwee kiyya akkeessitu hodhiisii ayfoonii gimaataa muuchi naani isin ummanni sheemiin beeyne fusfur jedha hudduu yaasa ara wallaahi sheemidha jedhana qaanfadha ifin du'a irratti murteessuu miti isin jedha bara Jawaar na haa du'u jechuu miti salaama gaafachuun ilma oromoo qulqulluu biratti wallaahi sheemidha jechi dhageeffadha ati ollaa kiyya kana taate ammoon kaal xayyekkay na dhukkubee yoo nan gaafanne mee amma akka ollaa keessaniitti fudhadha dubartii wayii ollaa keessanii deette osoo har'a boru dhaqee eebbisa jettu yoo argite namni wal'eessa bar wal sarfata dhukkubsatee yoo osoo ayteen gaafatee namni sun fayyee karatti argite wal qaanfata wal bira tarabar adeella nama waa irraa du'an dhaqee gaafadha dhaqee osoo eebbisii yoo nama karatti argite walleessa addaan fagaataan deemu hin gootanii akkasisin Jawaar akkasii oromoo biratti wallaahi nu haa du'u miti oromoon jechuudha Jawaariin salaamata gaafachuu yoo Jawaar asitti dhufe kararraa jalaa maquu qabu haga Jawaar si waamutti waamuu qabdu yaati sheemis si qabuu qabaa jechuudha because inni gaafa humna qabu gaafa dandeettii qabu si qabsayaa ture ati mootu gaafa inni gabrummaa jala seenee hidhamu galtee raftee jechuudha gimaataa ummata qaanfiin beeyin ummata saalaan beeyin ana isinitti makan beet aangilno akkamitti suuraa wajji kaata suuraa ilmaan suuraa qabsaa'ota suuratiis Jawaarii miti anuyyuu bakka sargiiti bakka meeqa suuraa qabatee natti fi ka guyyaa tokko as keessatti ijaazaa naa bu'een bee ka guyyaa tokko as keessatti jimaa naa biteen bee isin Jawaar guddaa tan isa guddaa tanii miti anaa daa'ima xiqqoo tanaayyuu jechuudha sheemiin beeku bara ummanni oromoo wallaahi isin ummata sheemiin beekne sammuun keessan kun wallaala akkana isin godhe sammuu daa'ima baattanii na dhibama sheemmi baal nagarattaa kun salfachuu waan jedhamu tokko jira jarran nama gaafa inni rakkate rakkoo isaatti bira dhaabanne gaafa inni rakkoo keessaa bahe suuraa wajji ka'uuf jala
فمو قبجت لا إله إلا الله أنا شايف ده والله والله شايف ده ورمو هند بركون مودي نفانكون ما في دوا أتو دوته وما تجرون دويات أكاسي إيسا كذا شيء شارشالو بتشالي أكم أني موشين تايوان فريو هاسيله كايون كي يقول ما إني هاون كي يما إن بيتو أورومون يادا فري أكبات كندا فري أتعلت دو أولي هاون كف دو أولين هاونا غاريمت بوليتيكا شارشالو ربي أورومو كنا تقاعدوا أمة دو أولي هاو كنا ربين جيرين يا وليد تاجم مجلس أمة يودو ولي جم مدوكنا ربي بوجه كيسة سين حباسو كدورة سين أبارة سين أبارة لا سين إيسه ربي عربك يلالني يو سين بوتا إلا سين وجين بويوان تايب أكشاينا سين جارة توتو كوتي ربي بوجه كيسة سين حباسو ربي بوجه سين حجارة جيسو غندوما أنك كيسة حقو إذا غندا وفي جبهة فجوني همنيا متجرا غارو ترى غندا برات رتدو أمورته سوتو همنيا أتي يوجي مما كيتين بونته يوجي مما كيتي أمانته جمّا غاري تاته أرسيف واغوت هررجف واغوت ولقف واغوت ولوف واغوت وجيف واغوت يو ولقما كيتي بونته يو ولقا غاري تاته أرومو تابراتي واغوت هررجة غاري يوتاته أرسيفي أبوليوان كي كبراتي واغوت سنا منيا متي غاندوما ركون قبو غارو غاندا كي جالچا والله غاندا كيتي دي غرا غافا غاندا براتو يودو رت مرسي اسو محيمنت يا نمما تيميت are you understand irama oromo kulkulu yechu ufjeju hosonta isa kana balage ganda kiyalle warge ante balage ne jira oromo kulkulu gaftadu original ka kasri kan abba fer firantam abba fer garu gafa wajeru nille na du kaba fannifamu kaba jeru مالي بقول لك يا رات دو أمورتس وني اللولوني فاين السراو في ماله هاي نافن فمو في متي أورمون أمة الإفهاماتي على جايوديس أنا ما يوكا مرة وابل ورانا دبل ثم أورمو ها إنسان دفنيك أفسايني بلسان وباث ريب كمان وان إنسان اللي هو جانا ثاني ولا كان في متي يجو باقي جالتنا مرة باقي دينكسي فتان دينكسي فتان جابوا ما يثات جابا أمبر جلة اللي هو تي جالته مو كمان أما أبي كايو إنسان ده كرو جابوا ما يثات باقي جالت باقي دينكسي فتان مالي أسوان أورمون يتوجر الله كره أكمل تكري فتان فتكرتي فتان جبان درك أما جالتهم أنا تشاينا كنا يدرك أما جالتني هو رفاي زني برو أفان كيسان برانا أنا واو رموته يتجمر تشاينا أتي قافا جبان تدرك أما جالتهم تنا دقي فتاة تكونه تشاينا غراج وفي كيتي أما ذا إلمي ورمو هذا جالتنا ما تبى ثدين دقي فتاة إرجسا ميكاتي نمو كمان تيتي أفان بنتي تشاينا دقي فتاة because جبا وانتهم ندقي فتاة تشوفون شيكات جلا كيسي جلا jira dhiira jira dubartii jira because China jaba waan ta'eef jechuudha jabaan goonni biyyan qabu gandan qabu gaaf jabaatu dirqama jaalata
والأبدأ يا داجراتا جراج شو ملا يا دا ولي كبجو أمتا برتا يجوني ها علمي ورمو ها برتو كجرة تعدي بروتي لمن برتا غافي مرغا غافتا كجرة اسم بر وني غافي مرغا غافتو ولالتني دو ألابستني براتشو الدم بردا ورمو نمو سو تماري يجو بتمارو ها قدية ولرت اللبستن غافي مرغا غافتا غافي مرغا bakka hundi keessan barachuu isin barbaachisa. Hin barattan nama baraten dhageeffatta. Oromoo tanarraa waan nan jibbu bar gastira osoo onna itti amma horofaa eeggadhu nu makaraba. Yaalta maaree isbimut kanyoonni deema. Mucattiin na jaalatte sun eessa badde bada qalbiin na badde. Muuziqaa tokkollee gadhiisee